adda Oromoo riyoota alamii hin qabu afaan Amaariyaa isa jedhudha yookiin immoo mul'ata hin qabu jechuu dandeenya karaa tokkoon. Keessaayyuu bara 1992 as edda isaan adda bilisummaa Oromoo dhiisanii deemanii mul'ata hin qabu. Isa dura garuu mul'ata qaba ture yeroo isaan achi turan. Ofii isaanii almost of kaasanii ilaalanii ani yeroon ture mul'ata qaba wanti kun jedhu tokko ofii isaanii immoo over qualified gochuu yaaluudha achi keessatti kan argamu. Lammata immoo adda bilisummaa Oromoo amma arginu kun mul'ata hin qabu akkas ilaaltan akkamitti ilaaltan isin kun. Hanqaan an beekutti adda bilisummaa Oromoo ideolojii if danda'e. Ideolojii akkuma Profeesar Asaffaan jedhetti afaan keenya ka balleessuuf muratanii kan har'aan teenya afaan keenya lalisee ka jiru biyya Oromiyaa jettu adda bilisummaa Oromooti ka dhaabe. Yaanninis akka practically dachi irratti akka dhaabbatu ka godhe. Qooda wasana hin qabne adda bilisummaa Oromoo kan goote adda bilisummaa Oromoo ideolojii odoo ideolojii qabaachuu baatte hanqa amma amata 48 akkamitti deemuu dandeessi. Gartee ideolojiinis bilisummaa ummata Oromooti. Ummanni Oromoo abbaa biyyaa tahanii if jaaranii biyya isaanii keessatti if bulchuu yoo sun dandahamuu baate bilisummaa bahuu waan dirree bahe biyya tee keessatti yoo haqa dhabde afaan kee aadaan tee namummaan kee miidhame qabeenyi kee zarafame namaa gartaatee tuffatamte akkamitti jiraate hin danda'amu. ABO'N kan jedhe Programma isaanii gubbarrattis amma isaaniif programni sun dur bahee dulloome gatiin qabu sun kijiba. Yaanni lafa jira waan dirree bahee jiru yaada sossoosuu dandahu. Kana jecha ideolojiin ummata keenya, afaan keenya, aadaa keenya, namummaa keenya biyya Oromoo jaaru kanumarratti bakka tana gahuu danda'e jechuu barbaadeeti. Ideolojiin qabu kayyuu kun tanaafi keessaa baane jechuuf laal waa lamaan jechuu barbaada. Diimaa kaaftee an hanqaan dandahu namallee hamachuun barbaadu. Diimaan an liidara ABO ka duraati je'eeti ifima. Addunyaa tanarratti namni liidara organization keessaahu liberation movement tahe waan workshopii Jechaa sagali sanii jecha dhiisee nama Ivory Coast deemee bara wama nuti beeknu bara obboleessa kiyya. Odo commitmenti duraan qabaate commitmenti ABO commitmenti ummata keenyaa odoon qabaate inni biyya bahee Ivory Coast ji'a 10 turuuf san responsibility isa gubbarra jirtu abbaan dangodhee bahuun qaaniin tanaa asiin jirtu. Anodoo isa ta'e waan akkanaa kanan dubbadhu nama qaaneessaa. Laal liidaroota ABO keessa dur namni silaa kabanyu tokko neenco ture. Neencoon biyya galee ABO diigee namni ABO'n diigamte jedhanii namni lallabaami dura ka eegale neencoo fi diima keessaahu neencoo dura eegale. Akkamitti inni eegale 1992 yogguu ABO'n mootummaa ceehumsaa san keessa jirtu yeroo gabaabaa keessatti laal wayyaaneen liidaroonni wayyaanee calculation isaanii sabboonummaan Oromoo ama 10 irraa fixa lafaa kaaseen jiru nama isaanii ka right hand mallesii tureetu afaanii baasee naan jee amata 10 ganaa irraa barbaachisaa jiran. ABO'n biyya galtee ji'a 10 keessatti Oromoo alatti sossoof. Yogguu san baaraganii ABO bilisummaa keessaa dhiibanii baasan. Filmaata 1992 keessaa dhiibanii baasan. San baasuu qofa kan hin tahin badii wasana hin qabne kan neencoon godhe loltuu ABO mooratti galaa je'ee kan diinni marsee mercenariin Isaayyaas loltuun Eertiraa zaman san ka Eertiraa jedhaniin mercenarii Isaayyaas ka TPLF marsanii nama meeqa kan baaraaks keessatti ajjeesan. Ijoollee meeqa hasla
laal neencoon yogguusan liid ka godhuu ture isa ka mul'atu dhaabaaf akka galaasaan chairman tahuu galaasaan ABO'N akka jiraattu nama godhe saniif kabajaa guddaan qabaa fi har'aanti na deemee biltsiginnatti yogguu galu qaanii ummata keenya wahuma dubbatanuu hin jirtu nama qaanessa laal ijoolleen akka wahallee hudhiisanii akka dhuman akka hidhaman nama 25,000 loltuun yoggu takkatti ordarallee kennaniifi jarana galaa yoo faca'aa bakka jirtanitti lola waa takkan dabarsine obboleessa kiyya waa takkallee waan dabarsin qabu neencoon ka yogguusan responsibility qabu booda afaanii baaseeti responsibility wal marihannee kana goone waan akkasiisan an afaanii baaseetiin isa gaafadhe akkamatti murtiin tun taate jennaan Ameerikaa fi Isaayyaasiin nu kadda'ee naan jee afaanii baafate waan inni naan jeensi hima isaantu nu kadda'e isaan amaneeti ummata loltuu isaa amanuu isaan protect godhuun leadership jechuun bar nama si jala jiru keessaahuu loltuu ka lubbuu tiyya ummata kiyyaafin kenna jee isaan protect godhuun dirqama kan taate akka hidhaman beeytaa obboleessi kiyya waliigalatti 1992 nama 50,000tu concentration sadii keessatti hidhamee bar warra amata 20 hidhaasan keessa ture akkasumatti du'ee jira laal qorannoo 1996 bahee keessatti 50,000 keessa nama 6,000 ka mana hidhaa keessatti du'e dawaa dhabuuf keessaa bakka buseen jirtu saniitu kana cufaahu eenyu katti gaafatamu neencoon dhaaba eega dhiise akkuma reefu haasawa isaa keessattuu haasawa isaa kakalee kana keessa dubbatetti 1992 booda addunyaan waan jijjiiramte jecha wahalleehu jijjiiramuu qabdi tooftaan jijjiiramuu qabdi maal jechuu barbaadeeti mootummaa wayyaaneetiin wajji deebinee dalaynaa je'e 1993 akka ayyaana galaasaan ka ABO'N akkam banne seef godhe biyyarraa bahee ala dhufe dhukkubsate eeganni ala dhufe booda maqaa isaa aadel liidar dhagahamuu eegale neencoon eega 1993 irraa eegale ABO keessaa diiguu hidhateetumatti jira keessaa diiguu numaan balleessaa kabajaan arkanne laal dhaaba tokko amma Professor Asaffaan membara ta'uu ta'anatti hin fakkaatan tokko ABO membara taheen beeku ammoo akkuma nama membara taheettiin gargaaraa ture amma seegarees maaliif yaanni isaanii ideologiin isaanii waan ummata keenya bilisummaa baasu ummanni keenya mataa ol qabatee akka ummatatti ka jiraatu ka godhe yaada isaanii saniif support goon yooniin an dhaaba keessatti liidera tahee yooniin an shaayin godhuu baadhe yooniin an mul'achuu baadhe dhaabni baduu qaba je'e ka dura lafaa ka'e neencoo hidhateetitti jira diimaanis yaaduma akkasiisan qabaachuu ture yeroo dheeraa yaaduma akkasii waan hin godhin hin qaban addaan facaasuuf amma haasawa isaa keessatti odoo nama yaangi tahe nama ijoollummaa qabu tahe dhaaba biraatiin dhaaba obboleessi kiyya meeqa dhaabe qaanii meeqa dhaabe yogguu jijjiiramni dhaabbatuuf namni dura fiigee keessa dhaqe tokko diima neencoonis akkasum sunis isaan hin baaf yoo liidera tahan malee laal isaan wanni barbaadan leadership isaan akka liideraa tahanii dhaabni ni jiraata yoo isaan keessa jiraachuu baatan dhaabni hin jiraata wanni tanaa oli selfish nama gootu hin jirtu bar qabsoo ummataati dhiig nama meeqaatu qabsoo tanarratti bade obboleessa kiyya nama nuti beenu nama meeqaatu qabeenya isaanii lubbuu isaanii qaama isaanii dhaban tanatti yoonin an keessaa liidera tahee ol bahe malee waa takka illee jiraachuu hin danda'u
maal dhaaba dhaabee biyya galeemi amata laal siifin gabaabsaa obboleessa kiyya gaaf gosa konfas irratti neencoo walgarreeti mallas hedduu nama ismaartii ture saayikoolojii neencoo bareeti yogguu namni ambaasadaroonni fa'an gamana dhufan akka bilbilaniitti dubbatan godha dhaamsa ergeef yogguu takka isaaf aboon namarraa hin dhagahe mallas dhaamsa sii erga jennaan bar saahiba kiyyaa waliif katabnaa ani isiniin ergaafi naan jedhe akkasuma yaaduu ture tarraa boodaati siifin gabaabsaa 2004 neencoon maallaqa kadhateeti Norweeyitti walgahiin takka godhamte walgahii sanarratti ka ayyaana anilleen qooda fudhadheetiin ture nama hedduu kachi ture neencoon qopheesseeti duyda duuba ta'a achitti mul'anne maaliif wali qaban seet ABO'N biyyatti galuu qaba 2004 obboleessa kiyya biyyatti galuu qaba jedhanii dachii dhiitan eenyu fa'a tokko neencoo baatii fa'a Hasan Hussein faan biyyatti galuu qaba ABO'N namarraan dhageenye achiin ture achi keessaan ture nam lama taaneeti ABO'N biyya galuun suicide if balleessu abadan qabsoo gurgur'u ta'uun qabdu jenne nuutu hambisee kan hin tahin at least dubbanne nagayaan jiraachuu akka dandahamtu garte ar'aamiti duraanis malla saahiba kiyyaa niin gala amata meeqa abjuusaniin ture bar malla sitti taphachuu ture abjuusaniin ture in gabaabsaa 2018 jijjiiramni yogguu dhufu jijjiirama jenna warra dura gala keessaa eenyu isaani galanii paartii taanee biyya gallee booda wanta goona jedhanii abiyyi paartii isaanii anqa firii xaafitti lakkooyin ni balleeyse garte ar'aan tana isaan biltsiginnaa sarvi godhan tanaani qallabni kafalamaaf tanaafi manni kennamaaf laal tarraa booda gaafa jooharii fi neencoon anoolee dhaqan yoo kan yaadattu taate guyyaa kitaabni maddammari kaju kan abiy anaatu qopheesse ju nama biraati ka katabe waan dirree jiraati yeroo biraa irra dubbatamuun dandahama anyway guyyaa san takka neencoon gaariin wanni inni godhe taniin dhagahe madda dhugarraa dura abiy afaanii baaseeti kitaaba kana review naa godhi jee gaafate dubbiseeti lakki anin dandahu kana godhu yooniin godhe sin gammachiisu anis waan hin taanen godhu jedhi san hedduun kabaje yeroo isaa san keessatti booda guyyaa kitaabni sun eebbifamu jooharii wajji anoolee dhaqee bara guyyaatti aanu paarlama irratti abiy maal jedhe kolonel abiy maal jedhe warri xuurata irra jiru warri xuurataa qallabnu ta'anii xuurataa isaanii nyaachuu dhiisaniiti gamaa gamana deemanii yiqaa jaalluu jedhee bara obboleessa kiyya garte yoggusuma warningiin kennamteef mana keessaanii baata amma booda wanni harkatu cuftu nuun jirtu eegas booda neencoon if cufe zip garte mana jiraati even interview isaa keessatti lola Tigraay akkamiin laalta yogguu jedhaniin tasaniin beeku jee cufee bara lolli sun lolan barbaachifne jechuu ni danda'a ture yoo san jedhe faashistiin namtichi abiyyi jedhaniin faashistiin kun halku tokko isan bulchu saniif sodaatee dhiise jechuu maallaqti siifin gabaa ummata dhaabbina tokko hin qabne selfish dantaa isaanii malee warra ummata dantaa ummata keenyaa gurguree warra tara meeqa ummata keenya gurguruu laalanii arra galanii biltsiginnaa wajji walitti hidhatanii jiranii mee bakka dhaqan laalla obboleessa kiyya yoo rabbi umrii